Galis ana kafiitu ro kafiitu kafiitu. Obboleessa akkanaa nagarreen. አይ ፋፊ ፋፊ እኮ መሞድ አይችልም። ለዛ ነው እሲ ብለና ወደነቁ ገራ ነው። አራት ችግር የለውም። እንኳን እሷ ቆንጆ ናት። እሷ ራሷን ታውቃለች። ሲስተሪ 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 akkasuma jedhanii ittiin baay'isan yaa obboleetti ati sister ittiin baay'isan akka biratti akka wanni hin jenne. La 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 ኖርምዬ ነው በቃ ፋፊ አደነቃ ፈታ ጀራሽ እራት nyaati ነገር Iraati anchi waatu si duuba jira. Maati falligaale. Waatu si duuba jira. Maati falligaale. No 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 በቃ እራት dalagaa egarii kota. Ayyee taate taate taate. አይዋ Obee inni sammuu kabiraa nama beektan si kota. Namayyuu viidiyoo risin. Wallaahi wallaahi. Nasaan hojjetan biraama wallaahi mucattiin baate. Yaa Rabbi intarti. Wallaahi billaahi wantaati wallaahi. Yaa ilaaha illallah. አይ ፈታ ሲጎሬ ፈታ ደስ ፈታ ነው። Fataa jedha fataadha wallaahi. Isinumaaf. Faafumaa. Baay. Baafuufi. Live Lakkoofsa ነው? Sirabbare? እና hayu atillee hojii dalaguuf himi dalagi laalla kan keetillee rakkoon hin jiru soyi. Dabbare. Faafi eessa deemta taa'i malee siin jechaara wallahi. Faamiliin akkas jechaara. Didee? Didee? Maa? Ani live irraa gaarree live irra ture saniif. Wallahi. Live irraa ba'aa jedhe sadda. Live irraan ba'aan ture. ምነው ከፋሽ? እኔ እንደ እኔ እኔ አንተ አስከፋሽ። Haara. Walaanumaan jenneeni. Zaliimi. ነው እንዴ? Sumanti sima akkana. Saalfataa arganchi. Tan qorattataa artaar maal taate sila? Koomentii naa barreessu jira sanumaaf. Komantii maal siin jedhan? Komantii maal? Asuma jirta hanga ammaa naan jedhan. Maaltu sin ga'e? Maal rakkoo qaba? Live hojii haa jiraatan rakkoon hin jiru. Iddoon hojjechuu dide sila qoyii. ATM jedhama biyyatti kaardiin kun. Isaraan isaraan. Hin dalagan dalagaa osoo inni sin yaachisin uummata. Birrii garagara Bakka baay'eedha baankii baay'ee deemne malee. birri tokko. Birrii kaashii waan barbaadeef baalaaf ትንሽ ብር ፈልጎ ነው። Ufu! አንቺ ጸጉሪin keetuma. Tsaguriin kun keetuma jedhu? Keetuma. Magaalaa irraa bitadhe. ይሻላል። አይ ija namni baay'ee akkatti jalaan badde jedhee jira. Namni namni haasaa ta'uu gaafa beeke namni biraas faayidaa bira itti namaa xuruuni. Yaa. Qarra waaqaa bakka. Amma ለምሳሌ shankuun እየገባበት ነው። Moo mataan guddaa harkama akkasiitti raas taanu. Hin gaddamu. Ispoonjii hin barbaachisu. Wanni hin barbaachisu. ቤት ውስጥ ምናምን ስፖንጅ ሲያስቸግረን ምናምን ስናጣ ማለት ነው እሱን ነው የምንጠቀመው። ወይኔ ወይኔ ወንድሜ በላኝ። ኧረ ሉጫ Raasta dhaami. Kana jige kun. Eema dawaara dawaara. Jabeessu wayya akkasuma na jabeessi turuurta. Fuufuu. Kunoo dhabbiroo shaan. Deem bakka. Soddaa bayi. Siif heeran post godha jedheen suuraa ishee dhabee qulla. Instaagiraama isii dhaqi, instaagiraama. Instaagiraama irrallee hin jiru sa instaagiraama ni jira bar instaagiraama isii jira. Guys, hundi keessanuu geemni kiyya torbaan takka hafe. Baatiin kun dhumattee guyyaa 8 geema guddaan qaba micayyoo sanii waliin. Post godhi bakka. Inna hundi keessanuu wanti godha. Hundi keessanuu warri amma lakkoomsa 50 barreessitan kun hundinuu piroofaayila godhadhaa mee ammarraa yoo jaalalaa dhugumaan na jaalattan piroofaayila godhadhaa naa beeksisaa. Ishi? Ani ka namni biraa na feemasoonni naa beeysan caala ka isin naa beeysantu na gammachiisa wallaahi laziim. Maaliif isin deeggartoota dhaabbataati. Gizee hunda na deeggartan, gizee hunda na bira dhaabtan, gizee waa balleesses na sirreessitan. Isintu na sirreeffata, isinii wajji deemaa, isinii wajji bareeda an jechu kophaa koo hin bareedu by the way. Bichaayeen minam nany ani isin waliinim kan naan bareedu. So isin anaaf ana faana dhaabbachuu qabdan. Okay? Yoo isin na faana hin dhaabbanne immoo namni kamuu nama faana hin dhaabbatu. Suuraa geemii hin dhabne kunoo asirra isin kaa'u wanti noo asirra kaa'uu hin danda'u. Akkana godha laa guys. Dhaqaa qoy isin garsaa. Maqaa kiyya maakii maakii jettanii barreessitan live irra hin jira. Hin dhuftan. Kunoo laa. Argitanii? Post godheen jira suuraa. As comment as jala viidiyoo jala dhaqaatiti suuraa post godhe screenshot gootaniituma guyyaa 8 baatiin kun dhumatee laal November November jechuu yoo November illee jechuun illeen isin jalaa badde jechuu akka tasa baatiin kun dhumattee guyyaa 8 halkan sa'a 4 akka Itoophiyaatti geemii beellamaa maakirraa hin hafinaa jaatii beeksisa godhaa. Tole hayyee.